Ashammar kafuun akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota televezyiinii moo bakka jirtan maratti nagaan keenya kan kabajaaf kan jaalalaas naga qabu. Baga ayyaana yaadannoo dhalachuu gooftaa keenya Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin nagaan geessan. Egaa guyyaan kun guyyaatti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'a bara baraa keessaa gara jireenya bara baraatti dukkana limixii keessaa gara ifa dinqisaatti nu baasee itti yaadannuudha. Isinis mana keessan teessanii akka nu wajjin kabajaa jirtan abdii guddaa qabna. Egaa har'a qophii yaafannoo keenya kanaan mana Dooktara kabajaa Artist Diimaa Abarraa deemaa jira. Isaan waliin turtii taasisna. Dooktara kabajaa Artist Diimaa Abarraa Biiroo Aadaa fi Turizimii Oromiyaatti hoogganaa damee aartii ta'uudhaan hojjechaa turaniiru. Egaa iddoo garaagaraatti illee waan gurguddaa hojjechuun isaanii ni yaadatama. Nus qophii yaafannoo keenya kanaan isaan waliin turtii taasisna. Hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin tura. Tole, nagaa keessanii akkam jirtu? Nagumaa san. Fayyuma. Nagaadha. Jirtu. Baga nagaan dhuftan. Baga nagaan nu eddan. Nagumaa san. Jirtu. Nagaa keessanii. Waaw. Seenaa kan. Baga geessanii. Nagaa waliin geenya. Ayyee. Nagaadha miti? Baga nagaa taatanii. kabajanii lafa kana irratti mana keessanitti waan nu affeertanii fi galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Isinis nu iyyafattanii waan as dhuftanii mana keenya waan dhuftaniif baay'isanii galatoomaa fayyaa argadhaa isiniin jenna. Ulfaadhaa galatoomaa maqaa keessanii fi bakka dhaloota keessanii ibsurraa eegallu. Maqaan kiyya Diimaa Abarraan jedhama. Bakki dhaloota kiyya Shawaa Lixaa aanaa Ambooti. Ganda Waddeessa jedhamutti kanan dhaladhee bara 1950. Egaa dhaladhee achumatti akkuma ijoollee baadiyyaa tokko dhaladhee gaafa umriin keenya xinnoo ishee ga'uu dura hoolota jabboota eeguurraa eegallee sana booda gara horii eeguutti eegallee sana booda egaa haaluma kanaan umriin kiyya waggaa mana barumsaa galuu qabu mana barumsaa Ambootti galee egaa hamma sadarkaa tokkoffaas achumatti sadarkaa lammaffaas achumatti xumure jecha Ambootti amma 12tti. Waaw baay'ee 11tti. Baay'ee gaariidha. Gara keetta dhufnuti maqaan kee eenyudha? Kutaa meeqa barattaa waan jedhu irraa eegallu? ስሜ አብስራ ዲማ ይባላል። የአዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ ሶስተኛ ዓመት ተማሪ ነኝ። በረት ዩኒቨርሲቲ ፍኔቲ ገመ ኬታ ዱፍኑ መቃን ኬኙዳ ያብጸጋ ዲማ ይባላል። የማርኬቲንግ ማኔጅመንት የሶስተኛ ዓመት አዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ ተማሪ ነኝ። ijoollee yuunivarsiitiin finneedha lamaan isaanii baay'ee namatti tola. Isinii carra qabeessadha ijoollee akkasii qabdu. Mee gara keessanitti ariibuuti ijoollummaa keessan maaliin yaadattu? Dargaggummaa keessanoo akka maalittidha kan isin dabarsitanii waan tokko nu kaastanii turtanii mee isaa nu kaasaatii irratti haasofna. Egaa tokko ijoollummaa keenyaan kan dabarsine akkuma isiniin jedhe ijoollummaa fi dargaggummaan baay'ee adda addummaa qabdi na fakkaata. Ijoollummaan bara daa'imummaa keenyaa horii tiksuurraa kaafnee loon tiksuurraa ka'ee mana barumsaa galee mana barumsaa irraa immoo ganna waggaa galle gora qotisaan gala. Yeroo ayyaana waggaa jiru immoo farda fe'annee farda keenyaan gugsii deemna. Baay'isee kan ni yaadadhu isadha maaliif yeroo ayyaanni waggaa biyya keenyatti gannoo fi kunoo masqalaaf ximqata waggaa jennu kanadha. Yeroo sana hundumtuu namni gareedhaan bahee kan farda qabatu farda isaatiin sangaa fardaa isaa qabatee nuti sangaa fardaa maqaa kiyyaanis kan warri kiyya naa bitan jiru. Kan Diimaa abbaa Diimaa jedhanii immoo akkam wanticha? Fardicha bulloodha. Abbaa bulloo jedhu. Egaa fardichi bulloodha. Bulloo kiyya fe'adheetanii yeroo baay'ee kanan. Kan keessan achirratti maal jedhama? Maqaan fardichaa maqaa koodhaan moggee jettanii miti? Bulloodha garuu maqaa dhuma waggaa yeroo baay'ee ati iddoo gugsii dhaqxee yoo ariitee yoo mo'attee abbaan bulloo akkas godhee farda sanaan si waamu. Naa kana na yaadadha. Sana booda gaa mana barumsaati. Jireenya mana barumsaa keessatti immoo egaa bara barumsaati. Too mana barumsaan dhaqeen egaa mana barumsaaf
wal keessadha kan keenya maaliidhaaf eeggaa barattu hin baratta sanbataaf dilbatallee garuu maatii keetti deebita cidha hoggaa jiraatu hin naqxa daboon hoo jiraatu hin naqxa sirbi hoo jiraatu hin naqxa boo'icha hoo jiraatu hin naqxa aadaa naannoo keetii sana hundumaa achi keessatti wal keessa dabarsitee ittiin guddatte jechaadha maaliif achi hoggaadha. Mana barumsaa immoo gaafa dhufun immoo mana barumsaatti kan ani yaadadhu iskaawutiin ta'e maaliidhaaf boo iskaawutii ta'e aadaa biyya ijaan beeknuuf achi keessatti sirbi jira taphachuun jira naamusa iskaawutii immoo kan barattu immoo jira matuma isaatiin akkuma raayyaa tokkootti kan barattu isa na yaadachiisa baay'ee kana yaadadhu sadha. Barumsichi waan akkamiidhaan isin barattan suni iskootiin isin jettani waan. Iskaawutii keessatti barumsa maaliidhaafi tokko lammii tokko gargaaruudha. Hoggaan rakkate yoo dhibame yoo maal ta'e gargaaruudha. Rakkoon biyyatti yoo dhufes immoo akkuma militarii tokko leenjii mataa isaatii fudhatteetuma kan ni taata. Lammii hin gargaarta achi keessatti gaa faaruun adda addaa jira kan si gammachiisu kan maal godhu kan si harkisu jira yeroo sana kanaan yaadadhu maaliidhaaf biyya Walloo kana beelli galee ture uffata walitti qabnee uummata sanaaf geessu jechuudha maaliidhaaf tajaajila lammummaa jechuun kanadha gaa iskaawutiin kan hojjetu kanadha waan gaarii hojjeta ufuma keetiif hojjetatta ufuma keetiif bilcheeffatta ufuma keetiif nyaatta. Akkuma iskaawutii taanaan yeroo hundumaa qophii jedhan iskaawutii yeroo hundumaa qophiidha waan hundumaafuu qophiidha waan tokko marfee fidii yoo jettan farkaan qabdu qaba kiisii keessa waan barbaadde kiisii keessaa qabda kibriitii qabda ibidda argachuudhaaf qabda kan akkanaati lumosti kan barattoota keessatti kun jajjabeeffamuu qaba waan hundumtuu jedhamee kanan yaadadhu sadha jechaadha maaliidhaaf yeroo sanadhan mana barumsaa keessatti iskaawutii ta'e tiyaatiran hojjannaa sirban hojjannaa isarraa ka'ee tan tirumayyuu gara tiyaatira barachuutti kan na kakaase. Barri isaa bara maalii keessadha? Bara Haile Sillaasee. Bara Haile Sillaaseeti. Bara Haile Sillaaseeti. Bara dargii yuunivarsiitiin xumure malee baay'ee kanneen miti. Bara Haile Sillaaseeti. Shan amma 70 laman galee yuunivarsiitii. Yuunivarsiitii isa kamirra kan isin galtanii asuma Haile Sillaaseedha? Yuunivarsiitii 6 kiiloo galee 6 kiiloo bara 1972 galeen 75 fixee 76 bahe. Maalidha muummee maalidha kan isin baradhe? Muummee tiyaatiraan baradhe tiyaatira kanaan baradhe yuunivarsiitii keessatti. Egaa yuunivarsiitii sana keessattis egaa wanniin adda addaa yaadannoon adda addaa jira. Hoggaa barattu tiyaatiroota adda addaan barattaa tiyaatiroota kan ittiin leenjifamnu jira. Kanaan yaadadhu fact of blackness kan jedhu waa'ee gurraacha kanaa gurraachi maal akka ta'e mirgisaa akkamittiin dhiitamee warri kaan koloonii akkatti godhatan achi keessaa bahuudhaaf kan jedhu tiyaatira hojjenneerra. Sana booda mana tiyaatiraa sana keessatti gaa otuma manuma yuunivarsiitii keessatti galmi jira akkuma mana tiyaatiraan hojjetta yeroo barattu baratta yeroo production kan jedhu jira directing kan jedhu jira isan baratta gaa barattu tiyaatiruma guddaa baratta tiyaatira Tsaggaayee Gabramadiif Faayishoo Akiliil kan jedhu barannee kan Mangistuu Hayilamaariyaam Yaalaachaa Gaabichaa kan jedhu tiyaatiroota baay'eedha gaa Teediroos Simbaa kan jedhu kan Teediroos kan jedhu kan Tsaggaayee Gabramadiinis tiyaatiroota baay'ee baranne tiyaatiroota gurguddaa achi keessa gaa leenjifamtu gaa qabatamaan leenjifamta jechaadha. Isa dhagaa yeroo sana bara dargaggummaatti baay'isee tola. Kun egaa yeroo daa'imummaa akkuma isin jedhe horii eeguudhaan farda taphachuudhaan sirbuudhaan aadaa keessa dabarree yeroo mana barumsaas gallu immoo gallee hin qonna maaliidhaaf yeroo daboo jiru gindiif kan barrii keenya baannee dhaqnee hin qonna uummata maaliif maatii keenya gargaaruudhaaf jechaadha ganna gallee qonna bona immoo waggaa birraan baree immoo mana barumsaatti deebina jireenyi mana barumsaas egaa waa'ee iskaawutii hojii wal qabatee maal hojii wal qabatee kanadha maaliidhaaf
guddina biyyaaf kan jedhu Edgar Bebered kan jedhu tokkos duullee irraa waggasii bara dargii keessa isas duullee uummata waggaa 2 tokko achi uummataaf tajaajila kenneerra. Egaa kana wanni barumsaa keessatti kana yaadadhu. Yuunivarsiitii keessatti immoo egaa tiyaatiroota adda addaa hojjechuu tiyaatira bahal maakal kan jedhu wayim kaalcharaal seentar kan jedhu jira yuunivarsiitii keessa. Achi keessatti tiyaatiroota baay'ee hin hojjenna. Faaruu adda addaa kana garee faaruu sana keessa sin jennama kun waa'ee abbaa ifaa kan jedhu maal kan jedhu tiyaatiroota sana namoota beekamoo amma beekaman kan akka Tafarii Alamuu fa'aa Beetnet Innahoo Madeen Gadda kan badhaasa kennanii fa'aa isaan wajjiniin achi keessa turre. Faaruu kanaan faarsina. Tiyaatiraan hojjenna. Kun yeroo boqonnaa keenyaatti kaalcharaatti maali achuma keessa jira. Achuma keessa jira kaalcharaal sentariin. Yeroo kan mana barumsaa osoo hoggaa ta'e immoo kan mana barumsaa kan tiyaatira barannus jira. Egaa akkanatti barumsa keenya kan baranne jechaadha. Keenyaaf amma Oromoo taatanii achi keessatti gaafa hojjettanii afaaninis laanguweejiidhaan ta'uu danda'a. Waan tokkoon wanti isin mudatu jira achi keessatti gaafa barachaa turtan. Gaafa dura barannu maaliidhaaf dhugaa jira kun maaliidhaaf wanniin keenya toneeshiniin keenya nu harkisu gara afaan Oromootti. Tiyaatiroota baay'ee immoo kan hojjettu immoo ati taatee jedhaa taatee jechuun immoo tokko afaaninis ta'uu sirreera qaamaan ta'uu sirreera. Ani qaamaan nan ta'a fakkaachuu nan danda'a garuu afaaniin hoggaan dubbadha afaan akka sanan ta'u. Achi nama godhu. Otoo afaan kana dandeesse hoggaa siin jedha sitti dhaga'ama. Kun nutti dhaga'ama maaliidhaafi takka hoggaa kaastii si godhani inni gara sanatti harkisadhanii kan sirra utaala jira. Kun yeroo sana sitti dhaga'ama baay'isee maaliidhaafi daayirektarri tokko tolchee kan isaa akka afaan jara sanaatti dubbatu barbaada. Hoggaa takka sirra utaalan sana immoo sitti dhaga'ama garuu nuti hoggasuma dargaggummaanis jira manni kunis waa'ee sochii siyaasaa kana keessas waa'ee Oromummaa kana yeroo calqabaa waan ta'eef namoota adda addaa wajjin quunnamtii waan qabnuuf xiiqii keessa seennee jira jechaadha. Xiiqiidhaan waan hundumaa xiiqiidhaan maal nutu caala jedha warri jedhan hoggasii nutu eenyu gadi miti kan jedhu kun nutti dhaga'amaa ture. Kanaaf waan fe'oo ta'eyyuu jennee inuma namatti dhaga'amaa inuma jira dhiibbaan jira. Cichoominaan hojjechaa ture. Cichoominaan hojjechaa jirra. Ulfaataa ture. Ulfaataa ture. Namoonni baay'ee ndoomu Oromoonni tiyaatira kana baay'isanii filatanis diituu sababuma kanaaf jechaadha maaliidhaafi daalektikaalli afaan sun hoggaa ittiin dubbatan gara biraatti harkisaa kanaa jedhaniiti kan biraa filatu. Ani garuu filannoon koo inni calqabaa isa ture. Tiyaatiruma ture. Kunis kan ta'eef maaliidhaafi iskaawutii keessattis tiyaatira hojjechaa kanan tureefi barreessaa beekamaa kan jiru Tsaggaayee Gabramadiin wajjin nama biyya tokkooti. Al tokko iddoo tokkotti lagarree waa'ee tiyaatira guddaa ta'uusaa haasa'u. Tiyaatira jechuun barsiisa hundumaa keessaa barumsa keessaa isa caala. Tiyaatira jechuun dooktar jechuudha. Tiyaatira jechuun bilitarii jechuudha. Tiyaatira jechuun beekaa jechuudha. Tiyaatira jechuun barsiisaa jechuudha. Maaliidhaafi namni tiyaatira barate isa sana ta'ee fakkaatee hojjeta. Hundadha inni amma ikoonomistii yoo taate waa ikoonomistii qofa beekta. Sana garuu taanaani hundumaa beekuudhaaf akkas kan jedhu sammuu koo caalaa maal godhe na booji'ee gaafa filannootti galu tiyaatira filadhe jechaadha dura. Baay'ee namatti tola. Yuunivarsiitii Finfinneedhaa baataniiti iddii eebbifamtanii baatanii sadarkaa maal irratti hojjechaa turtanii hanga amma soorumaa baataniitti illee. Egaa akkuman baheen bara kanaan bahee bara 1975 fixeen bara 1976 hojii calqabe keessatti hin calqabne. Yoggas mana tiyaatira sadiitu jira. Biheraawi tiyaatira jira. Agar Fiqir tiyaatira kan jedhamu jira. Tiyaatira Mazzagaajaa kan jedhamu jira. Tiyaatira ijoollee illee dasii kan wanni ta'e. Iddoo sadan kanaafi naannoo biraa naannoo immoo ramadamu jira. Bara kan keenya nuti gara nama 30 meeqa taane kan eebbifamne nama
shamoo jaan eebbifamne. Okay, karaa akkuma walii galaatti moo? Akkuma walii galaatti. Ayyee. Baay'ee ishee maalidhaa fi wanni gubbaarratti seemistarii tokkoffaa gubbaarratti waa'ee isheen wanni ta'a lammaffaa si madaan. Nariyoo jechuudha. Nariyoo maalidhaa fi kan eebbifamne nama torba waan akkanaati. Namoota 30 meeqa keessa kan galle keessa ani achi keessa nam tokko gaafa eebbifamne tokko yuunivarsiitii hafee Abboonaa Shaagiree kan jennu namni lama ብሔራዊ ቲያትሪtti ramadame nuti namni lama raas tiyaatirii geenye namni lama immoo bahal ministeeri immoo kan jedhu jira kaalcharaal dur bahal ministeeri sana kanatti ramadamne namni lama immoo agar fiqiritti ramadamne bakka kanumadha kanoonni taane ani raasum tiyaatiritti ramadame raas tiyaatiritti hoggaan ta'u yeroo duraa ekspertii tiyaatiraa ta'een egaa ekspertii tiyaatiraa taanee tiyaatira Ingulaalla alaa hoggaa dhufe mana tiyaatiraatti daraja sadarkaa isaan baafna tiyaatirri kun hingitamoo hingitu kan jedhu hojjenna ittaanee achumatti stage managerii ta'e stage manager jechuun waltajjii gubbaatti waan dhiyaatu kun qofa it is you waltajjii sanas kan dhiyeessu waltajjii sana kan mijeessu ibsaa sagalee waan waltajjii irratti dhalatu hundumaa akkas ture achumarraan ka'een achumatti almost production production manageriin ta'e koo jechuun gargaaraa production production head jechuun egaa waan hundumaa waan achirratti dhiyaatu hundumaa it is you cost isaarraa jalqa uffata isaarraa huccuurraa kaasee muuziqaan dhiyaatus tiyaatirri dhiyaatus hundumaa wanti waltajjii sana gubbaarratti dhiyaatu walgahillee yoo ta'e it is you are responsible jechaadha isaan ture almost tiyaatiras immoo barreessuunis jira taphachuunis immoo jira taphattasi barreessitasi barbaachisaa gaanii ta'e daayirektii singoota akkas gochaa turre mana tiyaatiraa raas tiyaatirii kana keessatti tiyaatiroota adda addaa taphadheera barreessineeras qopheesseeras. Tiyaatira yaadattu tiyaatira barreessaa turtan. Tiyaatira barreessee mana qopheesse keessa tokko Xaalechi kan jedhudha Yekwaas Meedaa kan jedhudha keessadha. Tiyaatira irratti taphadheedha baay'een isaa tiyaatira kanan taphadhee Teediroos hin baa jira Fincaa'eediif kan jedhu jira kan mazagaajaatti immoo kaniin hojjedhe jira Yaalaachaa Gaabichaa kan Mangistuu Hayilamaariyaam maan Mangistuu lammaa kan barreessan jira kana yaadadhu isaan kana qofa biti baay'eedha gaa daftee amma sii dhufuu dhiisuu mala waggaa 10 hojjedhe gaachi sadarkaa kanaan maal ekspertiis ta'ee taphataas ta'ee stage manageris ta'ee co-production manageris ta'ee otuman jiru waggaa 10 booda bara 1983 gaa naannoon hundoofte naannoon Ihaadig galee naannoon akkuma hundaa'een ijoolleen afaan beekan gara naannoo isaaniitti deemanii ogummaa isaanii akka guddisan kan jedhu kana ture hundumtuu. Imaammata mootummaadhumatu jedhe kana barsiisaanis gara sanatti afaan isaatiin akka hojjetu gaafaaniin kan hojjetu jaa turee fi mana tiyaatira kana keessaan gara Oromiyaatti dhaqe gara Oromiyaa dhaqu ogummaa aartii akkan qindeessaa ogummaa aartii jedhamee tan dhaqe tiyaatirri jala muuziqaan jala fakkiin achidha ogbarruu kan hundumaa fiilmii kan hundumaa qindeessaa kanaa ta'ee tan dhaqee kan otuma hojjennu egaa waggaa jedhamnu namni hin jiru tis yoo si qofadha. Kophaa kee taatee tiyaatirri gareedhaan kan inni hojjetamu. Tiyoorii barsiisuu dandeessa dha. Hin jiru maal gochuu dandeenya kan jedhu kanadha. Godinni immoo amma gana hundaa jira gas godina dura godina 6 ture booda 9 booda akkasitti kas ture malee maal gochuu nurra jira kan jedhu kanadha. Namoota dandeettii qaban mana tiyaatiraa keessa hin beekna. Ani uggasi raas tiyaatira waan tureef Mulugeetaa Baalchaa Taaddasee Cuqee Admaasuu Biraanoo kunis warra wal beeknu kanan waliin walitti dhufnee tiyaatiroota adda addaa barreessinee isaa wajjin
tiyaatira hojjechuu jalqabne. Yeroo duraadhaaf tiyaatira guddaa tokko hojjechuu nurra jira jennee Waldaa Misooma Oromiyaa tiyaatira Daawitii Jireenyaa jedhamu tiyaatira Daawitii Jireenyaa jedhamu sana Nabiyyuu Takkaalliin ka'umsa isaa barreessee Dooktar Mulugeetaa Nagaasaa immoo afaan Oromootti jijjiire. Ani immoo tiyaatira sana qopheesse. Gargaaraan kiyyaa Taadda eenyu Dagafuu jedhama amma lubbuun hin jiru isa wajjin taane tiyaatira kana afaan Oromootiin qopheessinee beeraawi tiyaatiraatti dhiyeessine baay'isee tiyaatirri kun bakka fudhatama guddaa argate bakka Mulugeetaa Baalchaa fa'i kan keessa namoota beekamanidha mana tiyaatira hundumaarra warra afaan Oromoo beekan keessaa waamne afaan Oromootiin yeroo duraadhaaf walitti qabne tiyaatira kana hojjenne tiyaatira kana immoo Finfinnee qofa otoo hin ta'in naannoo godina Oromiyaa mara waggaa tokkoof meeqa naannoof ni hojjenne jechaadha waa'ee tiyaatira. Egaa kun baay'isee achi keessatti warri kaan hundumtuu gara tiyaatira akka hojjetan godhe tiyaatira sana achi deebinee Finfinnee gaafa deebinu maal gochuun nurra jira kan jedhu nama argachuudhaaf leenjii kennuun nurra jira jenne. Therefore tiyaatira sana ji'a 3 waan akkasiif leenjifnee Finfinnee keessatti yeroo jalqabaadhaaf baafnee fakkeenyaaf warra dura dhangaa irratti hojjetan baay'een isaanii warra hoggaas leenjifneedha. Sana booda tiyaatira isaanumaan hojjechuu jalqabne. Tiyaatira isaanis immoo dhangaa gubbaatti baay'isanii barbaadamanii dhangaa keessa galanii sana booda gaa Finfinnee keessatti baruma baraan leenjisuu jalqabne. Finfinnee qofa immoo otoo hin ta'in naannoo godina keessattis namni tokko nam lama warruma dandeettii afaaniif aadaa qabu akka namadan qindeessan goone isaaniifis immoo deemnee hawwisoo gurmeessoo leenjifnee ogummaa tiyaatiraas ogummaa hawwisoo kanas akka hojjetaman goone gaa kana keessaa kan irraanfatamne Jimmatti hawwisoon Jimmaa yeroo duraadhaaf baay'isanii kan inni ta'an yaadatamaa hawwisoo Salaalee Horaamboo godina hundumaa gubbaarratti kan hojjetame akkana ogummicha ittiin babal'isuudhaaf leenjii kennuudhaan agarte leenjii sana kennineeti leenjii sanaan immoo eenyu horanne jechaadha ogeessota horanne jechaadha akkasitti idda ogeessa horanne ogeessi sun immoo deebee isaanumaan akkatti qopheessanis akkatti barreessanis isaan hundumaa barsiifne isaanis sirumayyuu booda nu caalaniyyuu kan argaman jiru jechaadha. Kan amma Humneechaa Saffaafaa Abbabecha Jamaafaa hin jennu almost warra amma beekaman jiranii warra nuti leenjifnedha jechaadha. Sana booda kanaan dura namni nuti tiyaatira hojjechuudhaaf nama dhabne har'a garuu baay'isanii wanneedha nu bira dhufuudhaaf yeroo sana aadaan keessatti guddannee Somaaliidhaaf tiyaatira dhaqanii hojjechuu jechuuni. Iddoo taane dhaquu kan jedhu ture hawaasnis ijoollee isaa erguudhaaf gara dhumarratti sana hundumaa cabsinee keessa baanee har'a leenjii sana fudhachuudhaaf har'a wal caccabsee dhufaadha yeroo irraa kana. Sirriidha dhugaa dubbachuuf iddoo garaagaraadhaa illee yeroo isaan itti dhufanii baratantu jira akkuma gara jalqabaatti kaasne wiikendii ganna illee barsiisu natti fakkaata. Kan isin wiikendis gannas guyyaa torbee keessatti illee barsiisuudhaaf kan yaadu kun jalqabaa eessaa dhufee maal yaaddaniitu immoo kan isin gara kanatti dhuftanii shaakalaa keessumaa giddu galaa aadaa Oromoo irratti gaggeeffamu wal qabate. Egaa ogomichumti babal'achuu qabaadha. Maaliidhaaf hin jiru ogeessi hin jiru ogeessa sana hor tokko ogeessa sana horachuudhaaf ogumichi ammoo babal'isuudhaaf maaliidhaaf ogummaan aartii rakkoo hawaasaa kan furuudha isaadha maaliidhaaf rakkoon hawaasaa karaa dinagdee karaa hawaasummaa karaa baay'ee kan jiru kan ittiin barsiiftu uummata kan ittiin barsiiftu ogummaa aartiitiin. Ogummaa aartii kanaan immoo barsiisuudhaaf immoo aartistoonni jiraachuutu isaaniirra ogeessa filachuus irra jiraata ogeessa argachuus irra jiraata ogeessa horachuus irra jiraata ogeessa kana horachuu qabnaa kan jedhu kanaan. Lammata immoo maaliidhaaf ogummaan aartiis madda galii ta'uu qabaadha maaliidhaaf madda galuu ta'ee namoonni isaan jiraachuu danda'u qabu kan jedhu kanas kana barsiifne barsiiftanii barsiisaa taatanii
ogummaa kana barsiisaa taatanii horii argachuu dandeessu. Barreessaa taatanii tiyaatira barreessitanii ittiin galii argachuu dandeessu. Qopheessaa taatee qopheessummaa argachuu dandeessa. Taphataa taatee taphachuu keetiif argachuu dandeessa. Beeksisa adda addaa hojjettee beeksisa hojjechaa waan hojjette sanaaf argachuun akka inni danda'amu. Kana hundumaa itti agarsiifne amma nu caalaniyyuu kan hojjetan ofii isaaniitiif madda galii guddaa argatanii akkuma nuti yaadne theater not for theater sake but it is also for development kan jedhu kanas guddinaafis baay'ee murteessaa ta'uusaa agarsiisuudhaaf agarsiifneerra kaayyoonsaa kanaaf jechaadha. Sidhiba jireenyi koo ilman yeroo na iskuulii jiru dhalfadhe malee ijoollee biroo hin qabu. Sirumaa haadha manaa fuuni naan jechaa jirtu Profeesar. Ani bara jireenya koo guutuu barumsuma irratti fide malee iddoo haadha manaa hin dhaqne. Baay'ee gaariidha. Hiddeessee keessa maasitu nu beera moona loonii keessatti ilmi nuuf dhalate. Tole ati yuunivarsiitii Finfinneetti barattuu maarkeetingiidha jettee tariitii gara maarkeetingii akka deemtu wanti si godhe maali? Abbeen kee fa'aa nama aartiiti, ogummaa aartiidha. Kan isaanii keessatti yeroo isaanii dabarsanii ati gara sanatti kan si geesse maalidha? የማርኬቲንግ ተማሪ የሆንኩበት ከድሮም ጀምሮ ኢንተረስቲንግ ማርኬቲንግ ላይ ነው እና ከውስጣዊ ተሰጥኦ ወይም ደግሞ ብዬ የማስበው ከሰው ጋር የማውራት ኢንተራክሽን ምናምን ሳይሆን ወደ ማርኬቲንግ ያደላብኛል እና ወደ ማርኬቲንግ የገባሁበት ምክንያት እሱ ነው። ቶሌ gara fuulduraatti seektara biyyi keenya keessa jirtu kana keessaati iddoo kamitti dhaqanii hojjechuu barbaaddu? ይሄንን የምለው ፕላን ያደረኩት ሴክተር የለም። አክቹሊ ግን ተቀጥሮ የመስራት ፍላጎቱም ብዙ የለኝም። ማርኬቲንግ ተምሬያለሁኝ። በራሴ ብዙ ፕላን ያደረጓቸውና ማስባቸው ነገሮች አሉ። ታስዋይ ማርኬቲንግ የገባሁበትኝም እና ይሄን ሴክተር የምለው የለም። ኦፍ ኮርስ ብዙ ሮል ሞዴል የሚሆኑ አሉ። ተነራቶ ወረባዳችሁ ካለ መመጣጠን ብቻ ሳይሆን እኔ ታላላቆች አሉኝ። እኛ በቤቴ የመጨረሻ ልጆች ነን እና ታላላቆቼን አይቻቸዋለሁ። ተቀጥረው ልክ ግራጁዌት አድርገው ተቀጥረው ያሉበትን ፍሎ አይቻለሁና አሁን ላይ ደግሞ ካለው ነገር አንፃር ተቀጥሮ መስራት ብዙም አዋጭ አይደለም ማለት ከእንትኑ ካለ መመጣጠኑ አንፃር ብቻ ሳይሆን ከማዋጣትም አንፃር ፐርሰናሊ የራስን ስራ መስራት ጥሩ ነው ብዬ አስባለሁ። baay'ee namatti tola. Mee gara keetti dhufnuti. Maarkeetingi manaajimentii baratta. Akkati maarkeetingi manaajimentii barattu maaltu si kakaase akkuma sila sheedhaaf kaasee ture abbeen kee fa'aa nama aartiiti. Tariitii gara aartii kana maaliif hin deemne? Gara kanatti maaltu si keesse gama kanaan nu kaase? ያው ወደ አርቱ እንደውም እዚህ ቤት በጣም የአርት ሰዎች ነን። አባባ አርት ላይ ሆነ እንጂ በጣም ኮንፊደንስ ኮሚኒኬሽን ምናምን ላይ ጎበዝ ነን፣ ግን ራሳችንን አላወጣንም በእንደዚህ አይነት ነገር። አሁን አይ ቲንክ አሁን አርት ላይ ለመግባት እንደውም እንደ ድሮ ከባድ አይደለም። ታለንት ተመርጦ ተምረክ ምናምንም ሳይሆን ሁላችንም እድሉ ነበረን። ሊያውም ስልክ አለ፣ ራሳችንን ማውጣት ማሳየት እንችላለን። ወደፊት እንግዲህ እንገባበታለን ብለን የምናስበው ነገር ነው። at this time ግን ማርኬቲንግ ማኔጅመንት ነው መንቶች ነን። ማርኬቲንግ ማኔጅመንት ነው የምንማረው። ትልቁ ኢንተረስታችን እሱ ነው። አሁን ያለነው ማርኬቲንግ ላይ ነን። ወደፊት ግን እናስባለን ወደ አርቱ ለመሄድ። akkamiidha akkuma ishee hojii uumachuu barbaadde moo waan maal hojjechuu barbaadde gara fuulduraatti? አዎ ስራ ፈጥረ ኢንተርፕሪነር መሆን ፈልጋለሁ። ያው ተቀጥሮ ማየትም ቆንጆ ነው፣ ግን ቢፎር ግራጁዌሽን ከመመረቃችን በፊት ነው ስቲል እንሰራለን። እንደዛ ነው ያንን የስራን ባህሪ ለማወቅ። ሌላው ግን በራሳችን ነው ፕላን የምናደርገው የራሳችንን ነገር መስራት። baay'ee gaariidha. Yuunivarsiitiin Finfinnee waggaa meeqa fa'aadha? 3ኛ ዓመት waggaa sadaffaadha. እና ሰርቪስ sana akkamitti ilaalte personally? እንግዲህ አዎ እየተባለ ነው ታስተምራላችሁ። እየተባለ ሳይሆን ይሆናል።
ያው እኛ እንደውም አስደንግጦናል ግን ያው ከተባለ እናስተምራለን ግን ናት ሹር እንደውም እርግጠኛ አልነበርኩም ይሄ ነገር የሆነች ነው ብለሽ ታስቢያለሽ? አላስብም ለምን በጣም ብዙ ሰው የተለያየ ታለንት ነው ያለውና አንድ አመት ማለት በጣም ትልቅ ነገር ነው የሚያስተምርበት ጊዜ በተለይ አንድ አመት ከሆነ ዌስት የምናደርገው ጊዜ እስካሁን ራሱ ስንማር የነበረው ከኛ የራሳችን የሆነ ነገር ላይ ፎከስ እያደረግን አይደለም እየተማርን ያለ ነው ከድሮ ከኬጂ ጀምረን እዚህ እስክንደርስ ድረስ ሁሉንም ነገር አንድ ላይ በመማር ነው ያሳለፍነውና አሁን ደግሞ ራሳችን ላይ ፎከስ የምናደርግበት ሰዓት ነው ሶ ለሚሆናቸው ጥቂት የሚወጡ ተማሪዎች ይኖራሉ ከዛ ውስጥ ኢንተረስት የሚኖራቸው ሰውን የሚያበቁ በማስተማር ሰክሰስፉል የሚሆኑ ይኖራሉ ብዬ አስባለሁ እንዲሁ ግን እንደ ሀገር ሁሉም ሰው እዛ ላይ ዌስት የሚያደርገው ታይም ትክክል ነው ወይም ደግሞ አዋጭ ነው ብዬ አላስብም fakkeenyaaf amma barattoonni bara dhufu yookiin waggaa sadaffaa amma jiranii gaafa waggaa sadaffaa xumuranii sarvisii deemu jedhamee kan dubbatamaa jiru tariitii hundumtuu barsiisaa ta'ee ba'uudha moo yaadichi akka isin hubattan akka barattoota yuunivarsiitii Finfinneetti maal hubattanii gama kanaan? የተደረገበት ምክንያት ብዬ ማስበው ሹር አይደለሁኝም ይሄን ያለ ሰሞት ነገርም የለም ግን ፐርሰናሊ ብዬ ማስበው አንደኛ ለሙያው ኢንተረስትድ እንዲሆን ነው በአሁን ሰዓት መምህርነት በጣም ድሮ በጣም የተከበረ ሙያ በጣም የሚፈለግ ሙያ ነበር እንደ ሀገር አሁን ግን በጣም ብዙም እንደ ድሮ አይደለም ዝቅ ያለ ነውና ሜቢ ተማሪው ግን በዛ ውስጥ ቢያልፍ ለሙያው ክብር ይሰጣዋል እንዴት ነው አስተማሪ ለተማሪ ሳክሪፋይ ያደረገ ያለው ነገር ይረዳል ብሎ ከማሰብ አንደኛ ይሄ ነው ብዬ አስባለሁ ሁለተኛ ደግሞ አሁን ላይ በጣም ብዙ አስተማሪ ጥረት አለ ከብዙ ነገሮች አንፃር እንደ አስተማሪዎች ብዙ ጥረት አሉና ሜቢ ተማሪዎቹ ቢረዱ ብለው አስበው ነው ብዬ አስባለሁ I'm not sure ግን እንደዛ ነው ብዬ አስባለሁ ጥሩ ነው አይደለም ወደሚለው ከሄድን ግን አላማው ጥሩ ሊሆን ይችላል አተገባበሩ ግን ጥሩ አይመስለኝም ለምን ሜቢ ወይ ይሁን ያህል እንደ ኮርስ ነገር ቢሆን ልክ ይሁን ያህል ታይም እንደዚህ አድርጎ ምናምን ቢሆን ጥሩ ነው ብዬ አስባለሁ ግን እሷ እንዳለችው አንድ አመት is the big deal በጣም ለምን ብዙ ሰው በአንድ አመት ውስጥ በጣም ብዙ ለውጥ ሊያመጣ ይችላልና በጣም ታይም ዌስት ነው ብዬ አስባለሁ ኢንተረስቱ ላልሆነ ተማሪ ማስተማር ቪዥኑ ላልሆነ ተማሪ በጣም ታይም ዌስት ያደርጋል ለሆነ ተማሪ ግን ጥሩ ነው ቶሬ አባንኪ ሰኒ የሮ ባዬ ከኒስ አንደ በርሰኒ አርቲ ከሰጥራ ሜ የሮ ሳማቲ ዳፍላተን የሮ ከሚስኒ ላቱ ዋንጀረሙ ሰቹማን ነው ካሲ አባባ ያው ሁሌ የምለው ነገር አለ በጣም የተለየ አባት ነው አባቴ ሁሌ ጓደኞቼም ለምንም ሳወራ አባቴ ስለሆነ ሳይሆን እንደ አባት ብቻ ሳይሆን እንደ ብዙ እንደ አባትም ከፋሚሊው ጋር ሲያወራም እንደ ወንድምም እንደ ጎረቤትም በጣም በቃ የተመረጠ ሰው ነው በጣም አዳማጭ ነው ቁጡ አይደለም በጣም ሊረዳን ይሞክራል የሆነ ነገር አጥፍተንም ቢሆን እንደ ልጅ የሆነ ነገር ስናደርግ ሲናደድ ምናምን ራሱ መጮህ ምናምን ሳይሆን ከማስደንገጥ በላይ እስቲ ምንድነው እናውራ እንነጋገር ምናምን ነው የሚለውና በጣም ኳሊቲ ያለው አባት ነው እና በጣም ሮል ሞዴል የሚሆን ሰው ነው እንደ ፋሚሊ ራሱ በቃ እኛም ብቻ ሳይሆን ትልልቆቹን እህቶቼን እናታችንን ማለት ባለቤቱን ትሪት የሚያደርግበት ወይ ምናምን ሁሉ ነገርና በጣም ፖላይት ነው አይጮህም ማለት ሲጮህ ሰምቼው አላውቅም አባባ ጮክ ብሎ እንኳን አያወራም ፊቱ ላይ ነው እንጂ ልናቀም እንችለው ተናዶ አይጮህም ምናምን እስቲ ቁጭ በሉ ከኛ ፐርስፔክቲቭ ያለውን ነገር ለማየት ይሞክራል ምናምንና በጣም ኮንፊደንስ እንዲኖረን ከድሮ ጀምሮ እንደተባለው አርት ውስጥ እኛ አልገባንም እንጂ ከድሮ ጀምሮ እስቲ ቁሙና እንደዚህ እስቲ አንብቡ እስቲ እንደዚህ አድርጉ ምናምን የሆነ ኮንፊደንስ እንዲኖረን ወተን ማውራት እንድንችል ይሄ አልችልም የሚለው ነገር ሰው ፊት ኮሜንት እናውራ እንዳንንቀጠቀጥ ምናምን ይሄ የሆነ ሰልፍ ኮንፊደንሳችንን በጣም ቢልድ ያደርግልን ነበር ከድሮ ጀምሮ በዚህ በጣም የማመሰግነው አባት ነው እና በጣም ወደፊትም ሮል ሞዴል የሚሆነኝ አይነት አባት ነው ኦኬ ያለሽ እንጀቱ እንስመታ ስሪዳ አው በደንብ እንዳለ ኦልሞስት እሷ ገልጻዋለች አባባ እኔ እንዳለችው እንደ አባት ሳይሆን እንዲው ገለልተኛ ሰው ሆኜ ወይም ገለልተኛ ሰዎች የሚሰጡትን አስተያየት ነው እንደውም ስለ አባባ መስማት ፈልገው ለምን ጎረቤቶችም ዘመዶችም ምንም ዲማኮ እንደዚህ ነው ዲማኮ እንዲህ ነው ያሉ የሚገልጹበት ወይ ያለ እኔ ደግሞ እንደ ልጅ የሆነ አንዳንዴ አባት ሲሆን ሁሉም ሰው ወይ እናቴ አባቴ ብሎ ስለ እናቱ ስለ አባቱ ጥሩ ነገር ያወራል
እኔ ግን አባቴ ብቻ ስለሆነ ሳይሆን እንደ አባት ለኔ የሚያደርገው ነገር ብቻ ሳይሆን እንደ ሰው ለማንም እዚህ ጋር እኔና ሌላ ሰው መጥቶ እዚህ ጋር ለኔ የሚያዳላ ሰው አይደለም። ነገሮችን በሰውኛ የሚፈርድ ሰው የለም። በቃ እውነት በጣም ለእውነት የሚል ሰው ነው። የሆኑ ኮንፊሽኖች ቢፈጠሩ ምን ቢሉ ለማውራት የሚሞክረው ለመዳኘት የሚሞክረው ሳይድ አሁን ልጆቼ ናቸው ምናምን ብሎ ሳይሆን እዚህ ጋር እኔንም አንተንም እኩል ትሪት ማንንም ሰው ቤት ውስጥ ያለውን ሰው እኩል ሰውን እንደ ሰው የሚያከብር ሰው ብዬ ነው አባባን የምገልጸው። በቃ በጣም የሚወደድ አባት ለኛም ለእናታችንም በጣም እናቴና አባቴ ማለት በጣም ቢከባበሩ በእድሜ እናስባለን ሁላ ተጨቃጭቀው አቁም ግን ወይ ተቀጣጥረው ነው እንደ የሚነጋገሩት ጮክ ብለውም ተነጋግረውም እንኳን ጮክ ብሎ መነጋገር በቃ በሆነ ነገር ትንሽ አለመስማማት ወይ እንዲሁን ማንንም ሰው ከሚነጋገረው ንግግር በላይ በጣም በመከባበር ኖረው ለኛ ምሳሌ የሆኑን ሰዎች ናቸው። በምንም ነገር ስኬታማ እንድንሆን የሚፈልግ ሰክሰስፉል እንድንሆን የምንፈልግ በዚህ ነገር የሚያግዘን በትምህርትም በስራም በምንም ነገር ምን እያረጋችሁ ነው እንዴት ነው ወዴት ነው በቃ ራሱን ኢንቮልቭ አድርጎ ያለውን ነገር ካለው ነገር ላይ ቀንሶ ለኛ አድርጎ የኛን ስኬት የሚመኝ አባት ነው። በጣም እናመሰግናለን እንወዳለን። Tolee kabajamtoota daawwattoota keenya egaa ayyaana mana keessan teessanii akka nu waliin kabajaa jirtan abdii guddaa qabna. Nus kunoo bifa kana fakkaatuun maatii Dr. Artist Diimaa Abarraa waliin kabajaa jirra. Mee Amurroo wanta kana? Egaa kana Amurroo yaar galata kan baranaan nu geesse bere gareen nu ga'ee fayyaa nagaa nu kenne wal bira oolchii nu bulchi amiin siniinis baga geenya hundi keenya sinis baga daawwattoota keenya baga geenya hundi keenya Any good dada or sadiqida abba Tiyaatira garaagaraa hojjechaa turtaniittu mee taatummaa achi keessaa yaadattanii tokko daawwattoota keenyaaf jedha. Gamaa lammaa irraanfanne irra mee tiyaatira gumaa keessaa wanti tokko hin jedhaa ture. Waaqoon obboleessa jalaa namni ajjeese haaloon baa jedhee qawwee qabate ajjeesuudhaaf hin gamaa ture. Nuti immoo irraa dhowwinaa ture jaarsan ture ani. Waaqoo maal ta'uu keeti dhiisisii jenne bar dhiisi maal godhe wal balleessuun wal ajjeesuun maal gatii qaba waaqoo maal taate dhiisisii jenne bar ogumaa ta'e horii ta'e lammiitu baasa maal ta'uu keeti waaqoo lakkii deebii tasgabbaayi siin jedhe dhiisi tasgabbaayi maal jette gurbaa maal jette atamma dhuguma kana najjeesne yoonani kana balleessee jiraadhe gumaan nattaa galu lam ijoolleen kun dhalatiin yoo dhalatin guddatiin yoo guddates naman ta'in eeboon kun nan dhabiin eeboon kun na dhabe rasaasni kun nan dhabiin ani nama keessaa gadaa ta'u gumaan xaa'ee nattaa galu jedhi kakadhu kaamma kakadhu kaamma. Fakkeenyumaa fi gaagane. Kennaa ajaa'ibaadha. Wanti sana jettanii baay'ee waan miira wayii uuma. Akkuma isin jalqaba kaastan immoo tiyaatira jechuun wanticha ta'anii argamu hojjechuudha. Miira ofiin kan hojjetamudha. Baay'ee namatti tola. Keessumaa amma aartiin Oromoo sadarkaa jalqabaarraa kaastanii keessas turtanii hundeessitootadhas isin gara jalqabaatti isin hojjechaa turtanii waan ta'eef jalqabaa kaastanii gaafa ilaaltanii aartiin Oromoo yeroo ammaa sadarkaa maalirra jira jettanii yaaddu? Keessumaa persentiidhaan kaa'atu isiniin jiraniin dhibba keessaatii persentii meeqadha jettanii yaaddu? Egaa maali yeroo dura jalqabnu tiyaatira haala gaariidhaan hojjechaa ture. Tiyaatira gurguddaa hundumaa hojjenneerra. Tiyaatira
daawwitii jireenyaa, tiyaatira gumaa, hoteeloo, kiyyoo kan jedhamu gurguddoo tiyaatiroota gurguddoo kan akka hulluuqoo tiyaatiroota afaan Amaariffaa caala kan uummata hawwatan tiyaatira guddoo ogeessonni baay'ee kan irratti hirmaatan ture. Yeroo sana xiiqiinis baay'isee nu keessa waan jiraateef ogeessos iddoo adda addaatti walitti qabnee hin hojjennaa turre. Garuu egaa maaliidhaa fi amma tiyaatirri sadarkaan amma jiruuf yeroo sana maalii hoggaannu tiyaatira tokko guddateera moo hin guddanne kan jedhu kallattii sadiin ilaalamuu qaba. Tokko tiyaatiroota baay'eetu hojjetamaa jira yoo jenne baay'eetu hojjetamaa ture. Yeroo sana tiyaatira kun ammasii lakkaa'e kana qofadha. Har'a garuu tiyaatiroonni televizyiiniidhaan, reediyoodhaan, fiilmiidhaan dhimmoota adda addaa dhimma hawaasummaa fi dhimma dinagdee gubbaarratti ilaalchisanii warri qonnaa olaale waa'ee qonnaa gubbaarratti uummata isaa jijjiiruudhaaf tiyaatiraan dhimma ba'a. Barsiifata nama miidhu kan jedhu harmful tradition kana gubbaarratti kan ittiin amma baay'isanii uummata ittiin jijjiirani baay'isee tiyaatiraani. Hundumtuu amma bareera waa'ee gaheen tiyaatira qabu gaheen kaadiree tokko kaadireen dhibba qaburra tiyaatirri tokko kan inni qabu ogeessi aartiin tokko kan inni qabu gahee olaanaa qabaata. Maaliidhaaf akkuma salphaatti miira namaa tuttuqee keessa namaa tuqee ka'e si godhee otoo hin beekin garatti barbaaddetti si geessa. Kanaaf yeroo har'aa seektaroonni baay'een dhimma aartii kana gubbaarratti dhimma bahu faaruudhaan dhimma itti bahu diraamaadhaan fiilmiidhaan. Kanaafuu kuni dur waa'ee tiyaatiraa hoo jenne tootaalii hin hirmaata wanni isaayyuu hin beekan. Kanarra hundumtuu argee seektaroonni baay'een kana dhimma itti bahuunsaa guddina isaa agarsiisa. Namoonni kanaan dura kan taphatan kunni nama meeqa hoo jenne beerisiinoodha. Har'a garuu sadarkaa maaliitti warri nuti barsiisni deebisan barsiisaa jiru. Godina gubbaatti babal'achaa jira. Aanaa gubbaatti babal'achaa jira. Baay'isee tiyaatirri amma ogummaan aartii kun guddateera jechuu hin dandeenya bal'inaan. Yuunivarsiitii adda addaa keessatti tiyaatirri dur nuti Finfinnee keessa qofa hojjechaa ture. Har'a garuu tiyaatirri yuunivarsiitii baay'ee keessatti barumsaa kennamaa jira. Jimmatti kennamaa jira. Naqamteetti kennamaa jira. Wallootti kennamaa jira. Gondaritti kennamaa jira. Iddoo adda addaatti kennamaa jira. Dipaartimentiin aartii kun kuni maal isaa agarsiisa? Guddina isaa agarsiisa. Garuu haa ta'u malee immoo kan nuti ilaallu guddinni baay'inni sun guddina agarsiisa. Kan biraa immoo garuu kwaalitii isaa hoo jennu immoo qulqulliin isaa warra kaan wajjin wal cinaa qabnee dorgomsiifnee hoo laalle kan jennu immoo warra kaan biraa waggaa laallu kan keenya akkamii yoo jenne iddoo sana gubbaarratti laafaadha. Maaliif laafee argame kan jedhu kuni xiyyeeffannaa guddaa kan kennamee fi wantichi baajata barbaada. Horii barbaada ittiin maaliidhaaf waan tokko hojjechuudhaaf baajata horii barbaada. Kan horii ramadu kan maal godhu kuni xiyyeeffannaa guddaa kan kennameti kan hoogganan kana xiyyeeffannaa guddaa kennanii fi akka warra kaaniitti dorgomaa ta'u gubbaadhaatti wanniin tokko jira. Karaan bana qaawaan jira. Qaawaa kana hoggaa laallu immoo baay'ee guddateera moo hin guddanne hoggaa jennu gaaffii keessa nu galcha. Karaa baay'inaa garuu dur namni tiyaatira dhaqee ilaalu hin jiru. Har'a maatiin warra leenjifamee hundumtuu dhufee tiyaatira ilaala. Kun guddinadha. Namoonni taphatan baay'ee jiru. Kun guddinadha. Seektaroonni adda addaa tiyaatiroota dhimma baay'ee kun guddinadha. Iddoo qaawaa jiru sana immoo warra kaan wajjiniin dorgomne immoo kan baa'u kan jiru sana qaawaan jira. Kuni qaawaa kana cufuun barbaachisaadha. Lachuu jira 100% guddateera jennee as gaheera jennu hamma guddachuu qabu hin guddanne garuu deemaa jira kan jedhu kanaaf fudhanne baay'ee gaariidha. Baay'ee gaariidha. Gara jalqabaatti illee nu kaastanii turtanii mee waa'ee maatii keessanii irraa waa nu jedhaatii waa uumatti waa'ee maatii keessanii waa tokko tokko irraa nu jedhaa.
Egaa waa'ee maatii keenyaa maaliidhaa fi maatii koo almost haati manaa koo almost she is wanni hidhachaadha maal ogummaa kana baay'iftee otu ana caala wanni taati. Tiyaatira jechaan hojii uumeeti. Hojii uumee kana immoo akkuma salphaatti uumu isaan akkuma salphaa qoosaa keessas maal keessas wanni ta'u ogummaa kootiif immoo kabaja kennu. Amma waggaa mana tiyaatiraa turre nuti amma ayyaana waggaa gaafa ayyaana waggaa sana namni gaafa akkasitti buna danfisee waliin guddatee gaafa wanni ta'u nuti mana tiyaatiraa walla uummata wajjin jirra. Kan keenya galgala fa'i gaafa gallee galgala gal hayi maaliif akkas ta'een jedhaniif jaa beekanii fi doom guyyaa na wajjiniin achi dhaqanii galgala gaafa deebinu wajjiniin ayyaana keenya ayyaana waggaa keenya dabarsina. Hojiin ani hojjedhu kanatti gaafa mana dhoollees hojiidhaaf fiildii simoonan deema. Waggaan deemus immoo maatii koo warra manaa hundumaa ijoollees qabanii kallattii itti galchuudhaan sirreessuudhaan gorsa kennuudhaan baay'ee gaariidha. Ijoollee keenyas immoo akkuma amma jedhanii hin gorsinaa akkas godhaa gara fuulduraatti maaliidhaa fi viizinii isaaniitti himna waan sadiin itti himan ijoollee kootti maatii kootti waan sadiin itti hima. Tokko mul'ata qabaadhaadha. Sadaffaa mul'ata qabaattan sanaaf immoo muuxannoo barbaadaa warra kaan irraa muuxannoo jiru. Sanaaf immoo abdeetoon kutatiin achi ga'uudhaaf warraaqaa kan jennudha. Kana almost isaaniif fudhataniitti matti deemaa jiru. Ijoollee isaan kana caalaa durbi lamas dhiirri tokkos jiru. Isaanis hojii qabatanii jiru. Isaan kun barataadha. Isaan sunis haaluma kanaan egaa kanuma keessa darbanii hojii gaarii qabatanii jiru. Isaan kunis immoo egaa haaluma kanaan almost har'a deebi'anii nu gorsu. Maaliif nama hojii aartii irra kan maaliin hojii aartii baroota amaataroon hundumtuu dhufanii aartii ta'anii fiilmii hojjetu miti maal hojjetu miti xinmishii wanni gadhan ogummaa isaa kana garuu barannee ittiin aartii gubbaarrattuu barisa kana hojjechuu dandeenya kan jedhu kana walamas naamansiisu kanatti kan deemaa jirru maatii koo wajjin. Amma kanadhaa maatiin keessanii moo warri kaan iddoo biraa jiru? Jiru jennee irra barra manaa keessa jirti. Ijoolleen kiyya sadii immoo kan biraa jiru lama heerumanii jiru. Hojii qabu isaaniis tokkos inni immoo hojii deemeera dhiira. Sanyiin kun garaa kee keessa jiru milkiitti moggaafameera. Mucaan ji'a 9 guutuu garaatti baadhee anatu baasata. Lakki abbaatu moggaasa malee haadha miti. Baga geessanii irra deebiidhaanii hundi keessanuu baga geessanii daawwattoonni keenya illee baga guyyaa ayyaana yaadannoo dhalachuu gooftaa keenyaa fayyisaa keenyaa Yesuus Kiristoosiin nagaan geessan isiniin jenna. Egaa mee gara xumuraa irratti iddoo garaa garaatti keessumaa Beeraawi Tiyaatirii Yuunivarsiitiin Finfinneedhaa kaatanii hanga iddoo garaa garaa godinaalee Oromiyaa garaa garaa keessa deemuudhaanii leenjii garaa garaa laachaa turtaniittu. Isin ogummaa kanaan baay'ee bubbultaniittu baay'ees waan garaa garaa hojjettaniittu milkaa'insa guddina aartii Oromoo akka ammaa mul'achaa jiru kanaaf illee isin bu'uuradha. Mee gara fuulduraatti aartistoota Oromoodhaaf barreessitootaaf namoota dipaartimentii kana yookiin fiildii kana irratti bobba'anii jiranii fi gorsa ogummaa akka isin laattanii carraa isiniif laadha. Egaa maali ogummaa kana keessa kan galu hojii obsa qabaata hojii miixatanii dhaluudha. Hojii kana waggaa maddisiisan ogummaa aartii waggaa maddisiisan inni barreessus inni qopheessus inni taphatus akkasumatti miti maal akkamitti fiduu laata inni barreessu akkamitti barraa'u laata kan jedhu fakkaatii sanaaf wanni sana seenaa sana fiduudhaaf baay'ee sabseenaa sana fiduudhaaf baay'ee rakkata. Kanaafuu waggaatti ulfaate abdii kutee darbachuu otoo hin ta'in dhiira deddeebi'ee jabeessee barreessee sana booda hojii hojjete sana immoo ogeessotti kennee mee yaadatti naa kenna hoo jedhe yaada waggaatti dabalaniif baay'ee gaariidha akkas godhanii akka totoo deemanii kan jedhudha. Kan biraa ogummaan kun ogummaa guddaadha ogummaa baay'ee cimaadha ogummaa madda galii ittiin argatanidha. Madda galii ittiin argachuu waan danda'amuuf ogummaa kanas madda galii godhachuun hin danda'ama haala kanaan otoo deemanii kan jedhudha. Warri kaan immoo naamusa ogummaa kanaa otoo eegame kan jedhudha. Maaliif mirruma jireessa calluma jedhanii irra kakkaachuu otoo hin ta'in ogummaadhuma aartii ta'eef jedhaniif sababuma tokko tokkoon sirbas yoo ta'e diraamaa yoo ta'e akkasumatti
sirbuun waa'ee qopheessuun otoo hin ta'in dorgomaa ta'anii hojii dorgomaa ta'e dhiyeessuun barbaachisaadha. Hojii dorgomaa ta'e otoo dorgomaa ta'e akka dhiyeessanidha. Hojii immoo hamma danda'atti hojii uumee originaalitii jechuun hojii haarummee qabu, hojii haaraa kan namarraan garagallee kan namaan fakkaanne kan koo adda godhatoo jedhanii haala kanaan otoo dhiyeessanii hojiin isaanii sun uummata biratti jaalatama qabaa. Uummanni waan haaraa arguu barbaada. Isa kaleessaa sanarra deebi'ee arguu barbaadu. Kanaafuu waan haarummee gubbaatti otoo cimsanii nama hojii isaanii qeequuf otoo uummatatti hin dhiyeessin akka qeeqan otoo godhanii hin cimachaadha. Maaliidhaaf hojii isaanii sana cimsee deema. Tokkichi immoo hojii isaanii gaafa uummatatti dhiyaatee uummanni harka rukutee fi bakka kun nagaa jedhanii waaquma gahuu akka hin barbaanne kun immoo nama kuffisa. Naamusni ogummaa sanaa kan hin hordofu. Gaafa ogummaa aartii dhiyeessitu waltajjii gubbaatti ogummaa aartiitiif waltajjii dhaalammootiis fakkaattiidhuma keessuma taatee deemtee duris hawaasa keessa kun kabajjuttu kabajjee ogummaa keessanaaf immoo kabaja guddaa kennuu qabda. Baay'een artistoonni ogummaa isaaniif kabaja. Ogummaan isaanii yoo miidhame isaan miidhaman jechaadha. Ogummaan isaanii yoo tuffatame isaan tuffataman jechaadha. Ogummaa ofii kan tuffachiisu immoo nama dhiyeessu sanadha. Kan kabachiisus nama dhiyeessu sanadha. Iddoon yaraa oolani ogeessa takkas godhee maqaa sanaan jaalalaniif iddoo yaraa akkan oolle iddoo gaarii akka oolanii ogummaa sanaaf akka bitamanii kan jedhudha ergaa dabarsuu barbaade. Galatoomaa Dr. Kabajaa Artiist Diimaa Abarraa affeerraa keenya fudhatanii mana keessanitti nu simattanii yaada bal'aa dhimma aartii Oromoo fi aartii biyyaa irratti gorsa yaada muuxannoo jireenya keessanii nu qooddaniif maqaa koof maqaa daawwattoota televezyiinii mo'aatiin guddaa galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Isinis baay'isanii mana keenya dhuftanii akkatti nu gaafachuu keessaniif ogummaa kanaaf kabaja qabdu jechaadha. Iyyafattanii kanatti nama barbaada ogeessa barbaadanii dhufuuni ogummicha gara fuulduraatti babal'isaan beeksisaa baay'isee gaariidha. Galatoomaa jabaadhaa isiniin jenna. Ulfaadhaa galatoomaa. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa qophii iyyaafannoo ayyaanaatiin turtinuun Dr. Kabajaa Artiist Diimaa Abarraa Biiroo Aadaa fi Turizimii Oromiyaatti hoogganaa damee aartii waliin turtii taasisnee kan hangammaatti daawwachaa turtanidha. Qophicharraa waan gurguddaa hubattu waan gurguddaa barattanii jenneeti abdannaa. Egaan mana keessan teessanii nu waliin ayyaanicha kabajaa turtanii nus isin wajjiniin kabajaa turre. Irra deebiidhaan baga guyyaa ayyaana yaadannoo dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin nagaan geessan isiniin jechuu barbaanna. Ayyaana kan hangammaatti daawwachaa turtanidha. Qophicha qopheessuudhaan kan isin waliin ture an gammachuu tasammaati. Gama ogummaa kaameraatiin Raabseenaa Darajjee fi Seenaa Lammii nu waliin turaniiru. Ayyaanni kun ayyaana nagaa kan eebbaa kan gammachuu isiniif ta'u nagaan nuuf tura.